eega maal wayyaa jedhimee maal. haa ta'u kakunis jennee silas waaqa koma ture waan inni jedhe didure nammaate kan si'anaa maal jenna gaa kan kee kana tokko hordee gaddaa baangaati kan buqqisee darbatan kaanis manaa mammaa kaangaati kaanis dhugaaf mar'atayi utuu kan qotee jiru kan hamuufamtuu karangaa gariinyi gosaa dhabeet abjootee dhabduu dharangaati gara deemuun nuuf himayi gaa'eenyuun nuuf himaati itti wallaalle dubbii baraati itti wallaalle dubbii barayi kan ijaaree hin diigu alaa dhufaatu dhiigamaa ijaaruun nutti ulfaate diiguun nutti salphate kanaaf keessi goodigaa isa kiyyattan dhiigan na waraanan hundi kun haalli natti jabaattus olii gadi siin fiigu du'eetan badaa malee ijaarsa hayyuun diigu situ akka uummataa ijaarsa hayyuun diigu warra nu goomatuuf seenaaf aadaa oromootu haalliidhaan mul'ate gaabonni siin deebisuu mallattoo roobsu maal jenna gaa kan kee kana yeroo garaan keenya waa baay'een gaddee jiru kanatti dachiin kun garaa jabaate har'asaa Oromoo nyaate dachiin kun garaa jabaate har'as ilma Oromoo nyaate hajaalu gaariin akka kee du'aachiin otoo afuu baate hajaalu gaariin akka kee deebisee otuu dhalate kan kijibaan boonee dhugaan boolla olee shiira dhugaa godhee ittiin saba koolee dhugaa dhabee agabee beekotee artiste duudhu'ee dhugaadhaan wal qabee leenjicha gaarisaa samii gubbaa kaatu qeerransa jadiimaa irbuu sabaa baatu goochichi walleedhaa diina godhee daaraa geeraksaan geeraree kan diigee masaraa dhugaan shira jalatti abshir dhugattee naftu jirti guyyaan tokko guyyaan ifa baatu oduu jecha diinaa hin dhageenye duraanu osoo lubbuun jirtu hin beekaa duraanu ajeel Oromoo tokkicha kakuma sammi keerin binneerratti siidaan diniti qaba ajeel Oromoo tokkicha kakuma sammi keerin binneerratti siidaan diniti qaba Bajaalu elmamleessa kutatu seenaa keetin nyaatu Bajaalu elmamleessa kutatu seenaa keetin nyaatu dachiin kun garaa jabaate har'asaa Oromoo nyaate dachiin kun garaa jabaate har'as ilma Oromoo nyaate
hajalu gaariin akka kee du'aachiin otoo afuu baatee hajalu gaariin akka kee deebisee otuu dhalatee duubas hin deebinee fakkarsuu shirarmaa hin kusanne lubbuu kee wareega qaamormaa ufii kee gubattee oolchite gubaa ajee koo gubattee haftaatee bara namnaa gagaagee soobatti baafatu daandii dhugaa qaama kee bu'aaf wal yaafatu yeroo darbuuf jettee hin hojjenne garaa dalgaa deemtee hajee guddaan garaa jireenyamtuu hedduu addaadhaan namteessa dhaloota seenaa beekuus hedduu oomishteetta ajaa'ib yoo duute maqaan kee boolla olii ni baafanna gumaa kee aduuftee nagataate ajee ilma Oromoo tokkicha gadhibbaa sabni kee Finfinnee irratti siidaan jigne siidaa baa ajee ilma Oromoo tokkicha gadhibbaa sabni kee Finfinnee irratti siidaan jigne siidaa baa hajalu kutatu seenaa kee erminyatu hajalu kutatu seenaa kee erminyatu شكرا يا حجي حجي المرمو حجي المرمو Rashanat badam dua. Dirree wareegame seenaan qabrii galtee lafee na walaa dhabdee. Rashanat badam dua. Dirree wareegame seenaan qabrii galtee lafee na walaa dhabdee. Kona dide yeje korana koru yirkin fade tambo ichi kowana koru lammi kiya kulkulu rasasa nachesani uwa jajajuru hijole narfan kallo
nadiga mukibne waridu gajaja arazu buzani arsa kafalani dangala tenafsu arazu tubasa yomu kumasali lambela mizati inantahu yomu hagamitatu uyuma rubuganu tate wadagachuntatu Kenya kandarara bamne uma waraga mahundala mi bamne uma barato jawla dentu bamne sawa mirga baya mirga jival machu wasaba ba malera sasana jette Magidem tage unkati Saba mirga baya mirga zabal machu Tazika wayane rubuka zaniti Ambora sikate se futela matu Intiha sikate se futela matu Udari sikate se futela matu Bakona sikate se futela matu Nakamte sikate se futela matu Shambula sikate se futela matu Simara sikate se futela matu Matura sikate se futela matu Oromo sikate se futela matu Malena sikate se futela matu Shawara sikate se futela matu Ararge sikate se futela matu Chalanko sikate se futela matu Shashega sikate se futela matu Asala sikate se futela matu Robera sikate se futela matu Aceh